kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota Qaroo Miidiyaa. Akkuma baratame oduuf odeeffannoowwan keenna guyyaa har'aatiifis qabannee isiniif dhiyeessina. Hanga xumuraatti akka nu waliin turtan asumaan isin affeerra. Sagantaan keenya kan guyyaa har'aa keessattuu GDP Itoophiyaa waliin wal qabate bara faranjootaa 2024 fi 25 gidduutti hanqina gidduu kanatti mudate kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Mootummaan Itoophiyaa dhaadannoo idaa irraa gara mindaatti jedhuun imalli haaromsa diinagdee taasifamee GDP Itoophiyaa irratti garuu hammeenya fiduun dhagahamaa jira. Itoophiyaan bara 2024 keessa imaammata haaromsa diinagdee taasiftee gatii haaromsaa yookaan gatii sharafa doolaaraa fi birrii gabaa addunyaa irratti akka hundaa'u taasiftee turte. Waggoota dheeraaf mootummaan Itoophiyaa sharafni birrii fi doolaaraa akka gabaa addunyaa irratti hin hundoofne dhaabbilee faayinaansii idil addunyaa waliin falmii keessa kan turedha. Garaagarummaan sharafa gabaa gurraachaa fi baankii gidduu jiru dachaadhaan ol dabaluun isaa Itoophiyaan garaagarummaa kana dhiphisuu fi hanqina sharafa alaa qabdu furuuf jecha haaromsa diinagdee gooroo yookaan haaromsa diinagdee kan jedhamu kana geggeessuuf dirqamtee turte. Marii yeroo dheeraaf IMF fi baankii addunyaa waliin taasisaniin waliigaltee irra gahuun erga hojiirra oolchanii doolaarri tokko ammam birrii 126tti yeroo tokko sanaa olitti sharafamaa jira. Ergasii GDP'n Itoophiyaa oomishni waliigalaa biyya keessaa kan bara darbee doolaara biiliyoona 205 ture walakkaadhaan akka gadi bu'es gabaafamaa jira. Mootummaan baasii isaa xiqqeessuuf gatii tajaajilaa yookaan tajaajiloota kan jedhan kan akka ibsaa, bishaanii fi gibiraa kanneen biroo irrattis ramadee dachaadhaa ol akka dabale ni beekama. Lammiileen Itoophiyaa hedduun qaala'insa jireenyaa hamaa keessa jiraachaa jiru. IMF gabaasa baaseen bara 2023 keessa diinagdeen Itoophiyaa 7.1% guddachuu ibseera. Baankiin addunyaa ammoo qaala'insa jireenyaa Itoophiyaa keessaa bara 2024 keessa jiru gara 30%tti akka ta'us gabaasa isaa eereera. Dhaabbatichi diinagdee Itoophiyaa bara 2025 keessa 6.7% guddachuu akka danda'u raaguun qaala'insa jireenyaa garuu 15%tti akka ol guddatus tilmaamee jira. Mootummaan Itoophiyaa qaala'insa jireenyaa bara darbee 30% ture gara 17tti gadi bu'eera jechuun yeroo gara yerootti ni gabaasa. GDP'n Itoophiyaa bara 2024 keessaa gara doolaara biiliyoona 205 akka ta'u gabaasaaleen biyya keessaa fi biyya alaatis gabaasaa turaniiru. Haa ta'u malee erga Itoophiyaan sirreeffama sharafa alaa taasifteen as diinagdeen Itoophiyaa osoo ji'a 3 hin guutin keessatti doolaara biiliyoona 100tti akka gadi bu'u riippoortar gaazexaan gabaasa isaa keessatti eere. Rakkoon hamaan kun yeroo muraasa keessatti maaliif akkana kan mudate ta'uu isaa ogeessonni diinagdee yeroodhaa gara yerootti eeraa jiru. Ogeessota kana keessaa Marid Tulluu nama jalqabaati. Bara darbe doolaarri birrii 56 sharafamaa ture. Amma garuu walakkaadhaa ol dabalee 126 gaheera. Kanaaf GDP'n Itoophiyaa yoo shallagamu gatiin sirrii isaa kan doolaara biiliyoona 205 osoo hin taane biiliyoona 100 jechuun gabaasaniiru. Marid Tulluu kana dura gabaastonni waa'ee diinagdee Itoophiyaa kan hawaasaa turan hedduun isaanii gabaa addunyaa isa dhugaa hin taane agarsiisu. Sababni isaas gatiin birrii doolaara biiliyoonatti qabu guddaa kan ture yommuu ta'u kan ammaa jechuun ammoo birriin eega doolaaraan ol guddatee booda gatii xiqqaa akka ta'u ifaan ifaadha. GDP jechuun gatii waliigalaa oomishaalee waggaa tokko keessatti kan biyya keessa jiran hundarraa walitti ida'amee kan dhufudha. Oomishni Itoophiyaan waggaa tokko keessatti oomishtu yoo gatii gabaa addunyaatiin shallagamu doolaara biiliyoona 100 qofa ta'eera. Isa dura garuu yeroo doolaarri tokko birrii 56 shallagamaa turetti GDP'n Itoophiyaa doolaara biiliyoona 200 ol taree ture. GDP'n Itoophiyaa bara kanaa walakkaadhaan gadi dhufe jechuun oomishni Itoophiyaa keessa jiru bade yookaan dhaabbate jechuu miti. Gabaasonni kanaan dura gabaafamaa turan gatiin oomishaalee akka malee ol ka'ee himaa akka turee fi amma gatiin sirrii addunyaa yoo shallagamu GDP'n Itoophiyaa duraaniyyuu kana fakkaachuu isaa agarsiisa.
Haaromsa imaammata diinagdee Itiyoophiyaan taasifteen dura lammiileen Itiyoophiyaa tokkoon waggaatti hanga doolaara 1,200 argatu jechuun gabaafama. Erga gatiin birrii gadi kufee akka gabaa addunyaatti akka shallagamu murtaa'e garuu namni tokkoon kan argatu doolaara 650 yookaan birrii 60,000 akka ta'es ni tilmaamama. Qaala'insi jireenyaa akka malee hammaachuu ibsuun mootummaan erga haaromsa diinagdee taasiseen as tooftaalee biroo ittiin to'atus qabaachuu qabeem. Qaala'insi jireenyaa ragaa mootummaan gabaase 16% ta'uu baatu hiyyummaa hamaa akkasii keessa akka jiru agarsiisa jedhan. Hanguma birriin gatii dhabaa deemuun qaala'insi jireenyaas hammaataa deema. Yoo gatiin birrii dabalaa dhufem Itiyoophiyaan oomishaalee hedduu gabaa addunyaatiif dhiyeessaa jirti. Gabaan addunyaa kun garuu yoo gatiin birrii ol ka'ee walumaan ol ka'a. Diinagdeedhaanis dorgomtuu jabduu tahaa jirti jechuun mootummaan ni gabaasa. Yoo gatiin sharafa maallaqaa gadi kufu garuu biyyattii keessa oomishni guddaan akka hin jirre agarsiisa jedhan ogeessi diinagdee Maritullu. Mootummaan erga haaromsa imaammata diinagdee taasiseen as qormaata hedduuf saaxilamuu kan himu Marid takkaa jaarmiyaaleen faayinaansii idil addunyaa akka IMF waliin waliigaltee taasise taanaan ni rakkata jedhame. Isaan mootummaan galii argatee of danda'uu qaba jedhanii waan amananiif gibira dabaluun gatii tajaajiloota garaagaraa irratti murtii cimaa dabarsuu fi tajaajiloota kan mootummaan kennuu dabaluu qaba isaaniin baasii xiqqeessuu diinagdee kee dhaabbilee dhuunfaa biyyattii alaatiif banaa gochuu jechuun gorsa imaammataa isaan kennan keessaa tokkodha. Kana ammoo lammiileen biyyattii kaffalanii argachuu ni rakkatu kan jedhu mootummaan waliigaltee IMF fi baankii addunyaa waliin kan taasisan haala gaarii qabu gaafata jedhama. Muummeen ministeera Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad yeroo haaromsa diinagdee kana hojiirra oolchan rakkoo bal'aa ta'e qabatee dhufuu akka danda'uun ibsa isaa jalqabaa keessatti ibsee ture. Yoo sirreeffama kana hin fudhanne garuu booda biyyattiin rakkoo dheeraa keessa bahuu akka hin dandeenye himee tureera. Itiyoophiyaan oomishaalee biyya keessaa dachaan dabaluu fi wantoota biyya alaatii galan xiqqeessuu furmaata gabaa tasgabbeessuuf oolu ta'us ogeessonni himaa turaniiru. Oomishaalee qonnaa isa dura caalaa jabeessuu gabaan akka tasgabbaa'u gochuu akka qabu yeroo imaammata kana mootummaan hojiirra oolchu ogeessonni bitaa fi mirgaa himaa turan. Hayyuu diinagdee kan ta'an Dr. Ayyalaa Galaan mootummaan erga imaammata kana hojiirra oolchee baajata qonnaaf qabu dabaluun oomishni biyya keessaa akka dabalu gochuu qaba jechuun kana dura dhaamaniiru. Gatima birrii duwwaa yoo gadi buuste waanuma xinnoo harkaa qabdu sanaa gurgurtee harka duwwaatti hafta. Yoo oomisha dabaltee danuun gurgurteetiin biyyaaf sharafa fidda jechuun dubbata. Kanaan ala waan yaadame sana fiduun akka hin dandeenyes yeroodhaa gara yerootti ibsa isaanii keessatti ni eeru. Fooyyessin diinagdee goruu kun kanaan duras Itiyoophiyaa keessatti yaalamaa turuu fi akka hin milkoofnes ogeessonni ni himu. Baankii addunyaa fi IMFs Itiyoophiyaa keessatti fooyyessi diinagdee goruu kun akka ta'uuf gahee isaanii taphachaa turaniiru. Haa ta'u malee rakkoo inni fidu tilmaamuudhaan mootummoonni kanaan dura darbaa turan rakkoo kana fudhachuu irraa fooyyessi diinagdee kun akka hafu murteessanii turan. Fooyyessi diinagdee goruu amma jiru kun ammoo fooyyessa baankii addunyaa fi IMF'n deeggaramedha. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiif qabanne kanumaan goolabneerra. Waan nu dhaggeeffattaniif galatooma.